ما قدت يا جلالاتين قلتو ندرت الحمد لله ما شاء الله جدي. ما شاء الله نتجنرة يا قرآن مقرشان جنبي مثلا أنا فات جيمي ولا أنت بتين حبيبتي ايه سبب داي ولياني أنت ولي هني ولياني ريما أنا يا أدري يا أدري ولا سيادة جير وما ركون نجر. نيادت نيادت كذي سكينة هاتي جولتون براكم هاتي يعني قرالاتي باقي أنا يا أدري يا أدري كي توكسي وكذي يا أخي اسون دندو ياي ini konjo akam sih kora ya niki ጊዜ አባ ብረጋን በይታ አይመቹና መርካበዳ ረኮን ጆሌ ወርቦ ከኑ መጋኑ iji silki na do dabara nante ኢፋ ፍራ ቀነስ ጀዲኒ ኢፋ ፍራ ቀነስ ዶክተር ifa yo kanna se mul adu ka shaytana fakkat ፊልተሪ ነው ፈተማ ከኮ ከነቴ filtari no bar eza jira mbe ku bara wana kara ኩኖ ኖርማሊ መፈካን ነገሩ ፊልተሪ ዳያ ጀማ afu takka fati fati tu bar mercury fakkatani taane kanat No. wase Ya baba. karamo kabdu se tikun ማ አብዱሴን ኮ ባቲ ቀባ ጫንከኛ ኖርማሊ በሬ joddu ne barbarate anuma gurajisan filtari dime se nante mbe ku bara eda dima dan አኑ ማዳ Ijoolleen kiyya warri gurraacha jettanii yookaan na jala saalfataa turta walla baga gammadaan argitanii diimadhe. Maal inni wanni funyaan si dhaabsu dubartiitti. keessatti argine maan itti raftiirran jira baran የተለያየ ነገር ምን አገኘሽ? maal labnee beekna maa takkaa yoo manqina himannee beeknaa nuti alhamdulillah yoom kan keenya guutuudha. Maa boontare hiriyoota keessatti dubartiin guutuun siimataa jirti karaa keessatti nurratti quubsitee maaliif mooraalii kenna hin yaaddu gizee jaarsi kenna lama lama fuudhaa jirutti ati maaliif olii gadi miidiyaarra suuraa kaateetiin ooftaa naan jedhaa jiru mooraalii kennaaf gaarii mitiin warri jaarsi nu dheessuu jedhaa jiru. Intarvii akka kanaan danda'u isa qabatu maal ta'a jedhanii waan waa kaasee rakkoodha. Rakkoo maal qabaree maal nuti eerumu maal kushiinaa taa'uufi. Olii gadi si deemee suuraa si kaasuu natti heerumte? Bakkuma hundaa suuraa qofa laallatuun nuti kan jaarsa eerumnee fi haalii keenya bira hin jirru bareeddu. Kanaaf eerumnee abbaa manaa kan keenya wajjin bashannanuufi kanaaf eerumne. Kana qabdeen irraa kuffisuu deemta. Bakka ijoolleen gariin immoo amma bashannansiif ta'een gaa carraan nu ga'uu qaba lammaffaa na fuudhii jedhaa jiru. Erga dhiyoo kanaati as waan kana maal jetta. Isiin tun nu yaadduu nuti jaarsa dhabne rakkanne dhiirri hundi jaalalan beeku. Isi mallee bila dhiidhee bullu nu fuudhii jedhaa jiru. Gaafii uummataati ingidi natti dhaariin ana habiibti. Sirratti fuudhan jenne waan uummanni naan jedhe si gaafataara. Ati maal jetteerree? Isinii gaafadha jedhee. Ma ana fuudha moo? Ana fuudha. Ana fuudha kana na gaafattu. Yaada kee barakaa yaada kee baruu fi waan ati jettu ana uummanni na gaafate. Hello. Dubbiin jabduudha ranaaji. Bareeda mataan koo. Maal jettan isin akka giifti duree doktoraa tokkotti waan shamarran jedhaa jiran kana. Hawwaanu haati kan keenya jalqabaa jechuudha. Gaarii argiteeti. Allahu akbar argite. Mukaan dubartiin eeyyamtu hin jirtu. Sirkii miti lolin jedhe. Markoon hin jirtu. Rozi billaa dette waliin lolle. Timaa anyuuf takkatti jedhe sirkii miti. Hin bareeddee dhuftee? Wallaa. Amma taayimin keenyunnaa eegalamu kuma lama naa kennuun qabu rakkoon bar. Aye. Efed. Daasayyoon deemullee as keessa waa fira eegabitti jedhama.
Asinne. Adabbii tokko fa'a. Ayye. Inna dabiin ofti na eegi. Komentii jalatti barreessaa waan adda. Komentii dubbisaa irraa. Warri komentii kun taaptaaf hin gootan koppilinkii hin gootan yoo namni na jaalatu naa kennu no jettan dhagaa taaptaaf godhaaf jechi. Ijoolleen adeeggartu na rabsiin doktor. Maaltu galcheessaa warra komentii jaartiiti akka fedhe godhuu mirga qaba. Shari'aan jaartii ta'e dhooruu ta'e akka feetan godhaa jedhe. Sigaafatee jirri deebii kennuun namni gaafatame akka barbaadetti deebii isaanii taragaaggaa adabbii tokko fa'a. Bishaan jookii fidde jookii kana guutuu fidde dhuydee fixa. Akka burciin sitti bahee suuraa si hojii kaa jettee olii ganna wajjin deemtee ayyiin irratti hin qabne barbaada. Akka itti shamarran wajjin suura ka'ee poosti godhame sargii dhaquna wajjin dhayxa walgahii dhaquna wajjin dhayxa maaloo dhaquna wajjin dhayxa kunoo hampe manatti taate amal duraan hin jirre baafte amma odoo duraanitti beera meeqa wajjin suura ka'ee poosti godha sargii baranaatiif ayyaana dheengadda afran qalloo ayyiin irratti qabde ganna dhiisu iddee akka beeraara baasitti kunoo harkaatiin na rakkifattee na wajjin deemta. Kaannan see sodaatee nuti wajjin deemu ummanni miskiinni asirraa jaalalatee yaabar himi kanallee dhugaa jiru kana himi kana. Dhaggeeffadhu jireenyi qabsoodha. Rakkoon qabnu yoo sitti rarraane illee barre waa namaa wayii itti rarraane abbaa manaa keenya inni sitti rarraane. Akka si bashannansiisu ani beelu siin hin jedhin akka ati giddi tushaanatti dhawattee funyaan qabdeeti olii gadi na deemaa jirtu kana hin uummata. Rakkoon qabu miira keessaa bahe doktor. Akkami miira keessaa bahe? Si qabaa jira yeroo malee. Adabbii tokkoffaa akka bashannanaaf hojii deemaa hin jirre akka tushaatitti dhawattee giddiin bakka hunda na wajjin deemaa jirtu himta. Fiqirii osoo hin ta'in giddiin akka mukanatti reexee olii gadi na deemtee suura jikaa jiru. Shataaf adabaa jira. Adabbii lammaffaa. Maal jedhanii adabbii lammaffaa. Akka amma achi suuraan siin baan akka kaameraa dheessitu bishaan jookii guutuu dhuudha. Hagaraan si guddatu bishaan dhuudha. Adabbii sadaffaa bullooma afuufta. Jookii guutuu. Kan fudhatta? Amala ofii himuu deddeebi'a. Tahamtee si bara ijaasaa indillee. Wallahi intalli kun abaa du'aayii qabamu abaarsa qaba. Maali bareecha fuula olii sin cafallaqu? Maana zallamtaati aslan. Ani maali zolla bareen gubadhe? Balloonaan lubbistikiif kuulii uumamaan adbeena bareecha argitanii? Yeroo umrii dulloomtan kanaan jaalalaa nu barsiisaa jirtan jaalalaa nu fixaa jirtanii maatii jaalalaa minaamin jedhan koomentiin kenna koomentii kuma meeqaa argaa turte. Maatii jaalalaa warri koomentii jedhu santu dhugaa ta'uu sirbaan. Sirba jaalalaa tokko naa sirbi. Sirbi. Kasitti Maal jedheen sirba? Hin beekaa. Kaminni? Sirbi jaalalaa baruu bahuu nafeera baala gizee sana sii sirbu? La ka jaalalaa barbaadan. Takka namni gootitti tana siin jedheen beeku. Maatii jaalalaa minaamini jedhee si faarsa waan ta'eef koomentii kee jedhetti illee yeroo baay'ee arga. Baala gizee taatee mi maarree maa suuraa kaanee faarfamnee mi? Baala gizeedha ka baala gizeen sii sirba. Kan tolama. Himadhu ka baala gizeen sun maal jedha an sirban naggeeffadhu wallaahi. Silamaa teessee na laalta kaatee na dabamtu. Waan biraa himadhu. Kan ittiraatii duudatti baadhu sossobe akka duraan seenaa sossobaa turte sossobaa anaa ture hin turre haadhummaa kennu agarsiise. Seena kottu siin sossobaa ilmootu hin qabu tiraasii maali warra hin qabnetu tiraasii sossobaa. Kottu ilmoo koo. Duudatti baadhu ayyee. Kossin baadhaan jarra na taa'e maamaa. Duudatti baadhu. Achi siqii duudatti baadhuu fi dishaashinee dadhu. Kaayidhamu. Qaymame kana taa'e kaameraan keenya waliin siqu waan ta'eef asuma teenya duudatti si baadhaashi. Ol kaayidhamaa. Qoy. Seenaa toora guddaadha waan humna hin qabdu. Kaameraa jala godhi baadhuu fidi. Si biraan fidaa. Laa kaameraa jala godhi seeraan baadhu kaameraa ol kaasi
Sosobii akkatti sosobii akka biyyatti sosoban akka ati guddifte nu agarsiise. Hin dandeettu bar seenatu irra guddaadha. Argitanii? Seenatii irra guddaadha bar hin dandeettu. Maashaallah mucaa korraa. Maashaallah. Maqaan haadha ilma ofii ol fuudhuu hin dandeettu walla. Ishee miidha bar kun. Adabnu baaba. Kaayigaa. Inde olin raffiseen si argisiisa warra ilmoo raffisuun beeyneedhaaf. Kan rabbi seenaa laalaffiseen ni maal ta'e. Mama, opsi. Jijjiirra. Sitti ta'u babbaadha. Okay. Jijjiirra. Laala dootuuri. Isiidhaa rabbi. Adabbii muratu addaan ta'e. Abdeetii kenna. Dadhabde. Ooloo kana. Yes. Taafii godha. Uummata carraa qabeessaa bar. Yalla. No waan biraarran buusi waan biraarran buusi. Gattaay. Ayyoo waan biraarran buusi. Koi. Gattaay. Asi waan biraatti buusi. Okay seeni. Waan biraatti buusi. Waan bareedduu fidee. Carraa qabu wallaahi.